هم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما يكتمون. أحسنت يا شيخ، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين يا ذا الجلال والإكرام. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, darsii teenna ta'arraa irratti suuratu Almaa'idaa qara'aa jirra. Aayanni nuti har'a irraa qaraanu aayata 58 irraa qaraana. Aayata 58 irratti maal jedha Rabbiin keenna subhaanahu azza wa jal? وإذا ناديتم، yoo isin lallabdan، إلى الصلاة، gara salaataatti yoo isin lallabdan، اتخذوها، ni taasifatan lallaba keessan san، هزوا، qoosaa taasifatanii. هزوا jechuun qoosaa taasifatan, yaanii waan itti qoosan godhan jecha, waan itti qoosan, qishnaa yookaan waan itti qishnaa godhan taasifatan. Yoo mu'adhinni adaanee waqtiin salaataa seene jechuu nama beeksisuudhaaf, akka ummanni salaata ofirraa yoo hangeeffatuuf, adaana kana qoosaa itti godhan. Qur'aanaa fi shari'aa kanatti istihzaa'a godhuun isaanii asaaliiba adda addaatiin fayyadaman yookaan tooftaa adda addaa fayyadaman. Wayita muslimtoonni ka'aniitiniin salaataa waliin jedhan, hin salaatinaa jedhan. Wayita isaan dhaabadhaa gara salaataa, gara ibaadaa Rabbii waliin jedhan, hin dhaabatinaa jedhan. Wayita nabii keenna bira gayan, yaa Muhammad jedhaniin, waan duraan nuti takkaan dhagahin nutti fiddee bid'aa hojjatte jedhaniin. Yoo ka nabiyyii taatu taate, waan nabiyyiin duraanii hin haasahin haasahaa jirtaa. Eessumaa fidde iyya kana ka akka harreelee yookaan agartanii korma gaalaatti iyyitan kana jedhanii qoosaa itti godhan. فمن أين لك صياح كصياح العير؟ لا إله إلا الله. هذا qoosaa isaan diinaatti godhan irraaji. Akkuma. Beekamu nama tokkotuyyuu yeroo mu'mintoonni adaanan maal godha? Innillee ni lallaba, isaanitti qoosa jecha, waan isaan godhatan kana isaan harkaa balleessuuf jecha lallaba badaa baasee akkasitti itti qoosa. Bal inumaa culamaa'ni akki jedhani rahimahumullahu ta'aalaa, yoo mu'adhintoonni adaanan salaataaf salaanni dhiyaate jedhanii, تضاحكت اليهود فيما بينهم، جدو إسانيتي نكولفتي، وتغامزوا سفها واستهزاء بالصلاة وتجهيلا لأهلها وتنفيرا للناس من كل قرين كل نما شافسو لفي نمني قرين يوتي كل في ساسوني كل فلفي شافسو كل فأكسيسا itti kolfan jecha. Laa ilaaha illa Allah. Kolfa bada, kolfa istihzaa'a, kolfa xiqqeennaa, akka namni gartanii waan mu'mintoonni hojjetan kana ceemuuf jecha itti qoosan. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كن كتهيف جل ربي سبحانه عز وجل بأنهم وأنجر تيني في قوم توت لا يعقلون واتكم بين جري ور عقلين قبني ودو عقلي قباتني سلا اتن قوسا والربيتي سلا والربيتي هن قوسني يجي. طيب، أكما أبان تفسيرا يوكان مفسر سدي جدمو دبتتي، هذه الآية نزلت في رجل من النصارى بالمدينة. نما تقوت كريستانا مدينة كيستي، كان إذا سمع المؤذن يقول أشهد أن محمد رسول الله، ويتمؤذن أشهد أن محمد رسول الله مؤذن جدو مال جدا إني دبي جبادة حرقت الكاذب جدا gubamtee haa kijibaa jedhaan gubamte. Maaltu argame argite? Gaaf tokko kaadimni isaa nama akkanatti wayita mu'adhinni adaanu ibiddi si haa gubu jedheetiniin ibidda itti kadhatu kana, namnummaan isa kaddamu mana seenee odoo inni rafu ibidda qabsiise. Yookaan ibidda xuxee qabsiifatee mana keessa odoo deemu xuxeen ibiddaa kanarraa qaanqeen facaatee فاحترق البيت واحترق هو وأهله. إسا في ماتين إساتي في من إني كيس جرولي ولين قبة. نمني آية ربي تقوسا وركز تالان. قبة ربي سيها قبو أذانا نقبد إني جنان ربي ما لسقول إري إيسوما قبة جتشا. ماتي إساتي في إني اللي وللرت الجدن. وللرت الجدن. Cal isaan godhe Rabbiin. Yookaan ummata Yahudaattu adaana dhageenyaan Nabi Muhammaditti ol seenanii, yaa Muhammad waan ajaa'ibaa fidde, waan ambiyoonni duraan hin fidin haasofta, maaluman ati fidde kuni? Famin ayna laka siyaahun ka siyaahi ilciiri jedhaniin. Sagalee fokkattu akkanaa tana maanutti dhooytaa maanu iyyitaa jedhaniini nabii keennatti dheekkaman. Achirratti ربين آية تنبوسه ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. طيب، وانت كانت هنيف مالي فري بأنهم قوم لا يعقلون. تو تواتكم بيني يرغتي ودو عقلي قباتي سلا قرتني آية ربي استهزاء قوتو. قل جد يا أشرف الخلق محمد يا أهل الكتاب يا ور كتابك النمتنيو هل تنقمون منا سسلا إسن قدون الراني باتني؟ Illaa an aamannaa billaahi, numatu Rabbitti amanee, Rabbi tola isaa nutti oolee iimaana nuuf kennee isatti amanneef malee, nu Rabbitti amannaaniin akkatti nutti waanyitanii adaa nu godhuudhaan gadoo nurraa baatan. Wamaa unzila ilaynaa wamaa unzila min qablu, akkasuma waan nurratti buufamee fi kitaabbiin duraan buufametti illee waan nu amanneef malee wanni isin gadoo nurraa qabdan yookaan wanni isin nurratti ceeybessitan ni jira. Yaani wanni isin nurra ceeybessitanii, wanni isin hojjettan kun waan salphinaati jettan ni jira. Nutu amanee, khalaas, Rabbii keenya amannee, kitaaba duraaniitti amannee, waan aktharukum faasiquun. Hedduun keessan ammoo waan faasiqa taataniif nutti waanyitayya. Faasiqni yoo ati qajeelte sitti waanyaa bar. Namni faasiqaa yoo ati qajeelaa taate sitti waanya. Hagam takka haga fisqii ufii sanitti si galchutti sin dhiisu. Homaan si shaagala. Waan ajaa'ibaati. Fuudhaatii aayaa tana zamana nuti amma keessa jirru irratti tatbiiqa godha. Yoo ati Qur'aana qaraate, yoo ati qajeelte, namni duraan ati homa agartee wajjin haasoytu, homa agartee wajjin dalaydu, yoo ati gara diinaa deebite maal siin jedha? Si jaalata? Si eeybessa. Abboo waa agarre, waa qaraate, waa himte, waa maalii taate, qoosaa sitti godha jecha. Ati ammoo Rabbitu rahmata siif godhee karaa gaariitti si qajeelche. Yoo ati waa qaraate, garee wahii seentee waa diin baratte, waanuma isaan hin galchineef qoosaa sitti godhan. Waanuma isaan hin galchine. Mee maaltu isaan gahe yoo ati qaraatee diin barattee jette? Maaltu isaan gahe? Warra hin qaraane jechuu kiyya, warra diin jibbu, warra diin balfaa haasawu, warra waan Rabbii jibbu, warra yoo namni waa barate, yoo namni waa gartee cime, yoo namni karaa Rabbii dacha'e, bootaa isaan oolan san yoo namni hin oolin warra nama ceemu. Hal tanqimuuna minnaa jedhaani. Wanni isin nu eeybisitan hin jira, nuti kara Rabbii dachaanee isin gartanii gara biraa jirtanii, tana malee wanni isin nutti kaataniif ni jira. Deebi gaafii cimaadha. Wanni isaan nutti nu dadhabaniif ni jiraare? Wanni isaan nama dadhabaniif hin jiru. Hedduun isaanii faasiqa waan ta'aniif nama dadhaban. Hedduun isaanii waan faasiqa ta'aniif nama dadhabanii. Yaa. Ajaa'iba. Qul jedhiin yaa ashrafal khalqi, hal unabbi'ukum, sasila isiniin himu. Laal, amma dubbiin dubbii jabaadha. Qul jedhii yaa ashrafal khalqi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal unabbi'ukum, sila isiniin himu, bisharrin min dhaalika, waan sanirra badaa tahe isiniin himu. Kitaabni Yahudaadha. Yahudaa kanaan isinii himuu jedhiin, waan kamirra badaa ta'e? Waan isin nuu yaaddan sanirra waan badduu taate isinii himu. Mathuubatan cinda Allaahi, gama deebi'insaa Allahan biratti yookaan gama galataa Allahan biratti deebi'anii galata argachuutti waan badaa tahe isinitti himu. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi, nama Rabbiin isa abaaree isatti dallane. Yahudaa Rabbiin itti dallane, isaan abaare, rahmata irraa fageesse sababa isaan kafaraniif jecha. Waja'ala minhumul qiradata, akkasuma isaanirraa taasise alqiradata, jaldeeyyii caakkee, wal khanaaziira, booyyee, wa abada xaaguut, akkasuma warra mataa qaqqabatee shayxaana gabbaru. Ulaa'ika, tuutti fokkina kanaan himamte tuni, fadihaa tanaan, sharrun makaanan, jaratu badduudha gama bootaadha. Wa adallu, irra jallattuudha, an sawaa'i, walqixa, assabiil, karaa irraa. Karaarrallee warra kanatuyyuu fagaatee karaarraa bade. Warri Rabbi itti dallanee qiradaa godhe, qiradaa jaldeeyyii caakkee, kanaaziira booyyee. Abada xaaguutii warra rabbi godhetuuyyuu irra bada nuhii adaanee rabbiin gabbarurra jara kanatu irra fokkataadhaaya. Wa'idaa jaa'uukum yoo isinitti dhufan ummanni Yahudaa kuni yaa Muhammad yaa mu'mintoota namoonni gariin qaaluu ni jedhan aamannaa amanne jedhan gariin isaanii nifaaqa waan qabaniif afaaniin amanne jedhan islaamummaa mul'isan. Waqad dakhaluu haala seenanii jiraniin bilkufri kufrii garaatti qabatanii sitti seenaniin. Wahum qad kharajuu bihi wayta si biraa bayanillee kufrii kanaan gadi bayoo haala tayaniin. Akkuma wayta ol seenaniitti garaa qabatanii si biraa gadi hin bayan kufrii. Waan sirraa dhagayan saniin hin fayyadamne ummata akkanaattu jira. Wallaahu a'lamu rabbi ni beeka bimaa kaanuu yaktumuun. Waan isaan garaa keeysatti dhoyfatan kufrii sanirraa. Watara ni argita. Kathiiran minhum hedduu isaanirraa ta'e Yahudaa fi munaafiqtoota kanarraa. Yusaaricuuna fil ithmi ka ariifatan gama kijibaa gama dilii. Al-ithmu al-muraadu bihi al-kadhibu ala al-itlaaq. Wal-cudwaani zulmii nama biroo irratti tarkaanfii adda addaa fudhachuu. Cudwaanni amma الظلم المتعدي إلى الغير. ظلمي نما بروت دبرو إسان الرا نما ميدو. ميدا إسان نما ميدان إسان الرا غرتا. ترى إجمان الرا أرغتا رؤيا بصرية. طيب. كبيرو مال دلغان أما الليلان أول مال قدن آية ربك جبسيسو رسولك جبسيسو لما فهم مالي نما ميدو سدفانو وأكلهم السحت حرام أكان نياتو إساني أرقد حرام وان جدام إسان برا ننجرو نياتشو ربا نياتي gubboo nyaatte waan haraama jedhame macaqa lafarraa gooti takkatti hin dhiibtu tun haraama jettee biran tartu Yahudaan. Labi'sa waa fokkate waa bade maa kaanuu ya'maluun wanti isaan hojjetan suni hujii isaanii tahuun waa fokkate. Lawlaa yanhaahumu rabbaaniyyuuna sila maa dhoorguu dhabe isaan kana warri rabbii bulle jedhu. Wal ahbaaru warri sheekota isaanii rabbaaniyyoota jechuun culamaa'a gurguddaa sadarkaan isaanii ol aanaa ta'e. Ahbaarri ammoo isa beekee yookaan baratee waan barate sanitti ni dalaga jedhu. Garaagarummaan isaa. Warri rabbaaniyyootaa keessatti maal qaban? Zuhudii qaban. Warri silaa rabbii bulle jedhuufi. Argitee ibaaraan akkasitti irra keetta gaafa kana. Lawlaa yanhaahum lawlaan taxdiida itti kaasu maa dhoorguu dhaban. Namni wal dhoorguu barbaachisaa baraa ijoollee badiirraa. Yoo badiirraa waliin dhoorgin akkamatti inni wallaalle maa yamshi hin deemu dubbiin. Nama dogoggore nurraa lakka abbaa achi dogoggorte yoo hin jedhiniin anumatu sah yoo jedhe. Namni gariin akkasiitu rabbitti kun namaa bara anuma sah ana alwahiid addunyaa tanarratti anuma tokkochatu beeka. Diinaallee anuma beeka. Siyaasaallee anuma beeka. Qabeenyallee anuma qaba. Waan hundaa anumatu jedha. Ka akkasiisan lakkisii miti yoo hin jedhiniin dubbiin gaarii miti. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyyuuna wal ahbaaru maa dhoorguu dhabee warri rabbii bulle jedhuu fi warri sheekota ofiin jedhu sunniin. An qawlihimul ithma, jecha isaanii fokkataa nuti amanne jedhanii ka garaadhaan kufrii qaban sanirraa, kufrii garaa qabatan sanirraa maan dhoorgin. Wa aklihimus suhta, akkasuma haraama nyaachuu isaanii sanirraa maan dhoorgin. Maa dhoorguu dhaban taxdiida. Labi'sa, waa fokkate, waa bade, maa kaanuu yasna'uun, wanni isaan hojjetan suniya. Labi'sa maa kaanuu yacmaluunaa fi yasna'uunaan garaagarummaan maali yoo jette, suncii kanatuyyuu irra ablagi, daangaa gayaadha, yani aqwaa min alcamal. Waan ajaa'ibaati bar, biyyi takka yoo namni isaan keessatti badii dalage, lakki badii sanirraa dhaabadhu jettee yoo walin dhoorgin, rabbiin cadaaba ummata san mara walitti qabu buusaa bara. Kana mataa keessa kaahadhaa. Rabbi nu haa sattaru. Nas'alu llaha bimannihi wa karamihi, balaa akka malee rabbiin nutti hin buusine. وقالت اليهود، yahuudonni ni jette. Argite, yadullaahi maqluula, harki rabbii ol hidhamtuudha jette. Maqluulaa jechuun muraanni hin kennituu, walitti guduunfamtuudha, akka nama guduunfameetii hin kennu jette. Laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah. Kun amma majaaza. Majaaza jechuun muraanni riqoo donyummaa daangaa dabruu irraa harki ol hidhame jedhan nama. Kun ka harki mormatti ol hidhame yoo siin jedhan, bakiilummaa irraa daangaa dabraa jecha, donya daangaa dabre akkas jedhanii. Ummata yahudaa kana qad basata allahu nicmata calayhim, rabbiin tola isaan irratti ol isaan irratti diriirse, haga qabeenyi isaanii qabeenya eenyumaa olii ta'utti. Rabbiin maal isaan godhere? Isaan wasanaa bahanii jennaaniin, kaffa Allahu anhum, nicmaa san rabbiin irraa fuudhe. Gaafa kana rabbiin arrabsite. Amma kun olaa wayta wala rabbi itti bassaxu san dhiiftee, amma wayta rabbi irraa fuudhe isaan macsiyaa dalaynaaniin, nutti kennaan jiru abbaa, harki isaa maqluulaa jette, nutti kennaan jiru. غلت أيديهم jedhee rabbiin du'aa'ii hun alayhim, isaan irratti kadhatan. غلت أيديهم، harki isaanii ol hidhamte, yani haa hidhamtu jecha isaanii. Bukalaa'ni warri gartanii donyummaadhaan harki ol hidhamte, dunyaa irratti namni akka yaraa bakiilaa inuma hin jirre. Walucinuu, abaaraman yookaa rahmata rabbii irraa darbaman. Xuriduu min rahmatillah bimaa qaaluu, ay bisababi maa qaaluu min alkalimati shan'aa, jecha fokkattuu jedhan tana sababa isiitiif. Kun amma haadaa du'aa'un calayhim, kun isaan irratti kadhachuudha. Maal jechuure? Gabroota barsiisuutuyyuu keessa jira, gabroota barsiisuutuyyuu keessa jira. طيب، بل يداه مبسوطتان، harki rabbii kennaa lamaan mabsuuxataani, diriirtuudha. Rabbiin ol aane harki isaa diriirtuudha, abbaa fedhetti bal'isee abbaa fedherraa qaba. Yunfiqu kayfa yashaa, akka fedhetti kenna rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yunfiqu, ni kenna, ni badhaasa, kayfa yashaa, akka fedhetti, abbaa fedhetti bal'isee abbaa fedhe. Yuwassi'u alaa man yashaa'u, tamaam, wa yudayyiqu alaa man yashaa. وليزيدن كثيرا منهم وليزيدن دبلوا تاء إدأوا تاء كثيرا منهم هدو توت إسان الراتات كنا ما أنزل إليك وانت سرت بوفم يا أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم من ربك ربي كيترى طغيانا جلنا فيه وكفرا كفر ولا يزيدن آيان آية عجائبات ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم جدو إساني كين العداوة دين ما في والبغضاء جبا والجب والجبت إلى يوم القيامة حق قيا قيامات جدو إساني كين جراج كلما أوقدوا شوف موان إسان قبسيسنو نارا إبد للحرب لولا قبسيسو داف كان كا ولت رهن جري ونسين دليدو ميشا ورانا وجدتي ويتا مدينة سن اللي سيفي مالي وانا كنا جرتو يدلغا يو إسام لولا بربادنين ولت نقن أطفأها الله ربي نما دامس بؤان إساني هنجرو نما ولت نقني بؤا جدوان إسام بوفتن تقل لينجرو ويسعون في الأرض نجراقن دچي كيست نجراقن فسادا بديد لبودان والله لا يحب المفسدين والله رب لا يحب جالة المفسدين ور بديد لقهن جالة وجد. طيب أسرت بارك الله فيكم. آية تنرى وأن أجائب أرجن صفات ربي اللي أسرى أرجتشون دندين صفات ربي. أولا يهودان وميق ربي سام مكري بخيل ما نسام مكري أبارسان إسان أبارودان إسان مكري كن مكرتي ربين إسان الركاه جتشا ربنا ما أبارون دبي بدانا ربي رحمة وحو ربنا أباريني أقسم هم اللي إثبات اليدين لله يدين هركا ربي كنا ثبتشيسو بل يداه مبسوطتان أرجته كن اللي صفة من صفات الله سبحانه وتعالى. هذا ما أجمع عليه السلف. قرآن ما نرد كيف سلفني كررت ولي قلنيت ننجرا كررت ولي قلنيت ننجرا. نسأل الله بمنه وكرمه أن يزيدنا علما ويرزقنا فهما إنه جواد كريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بريو ربي في صفا يديني تنرات قدبني إيجا في درسي اتآنو قرانا حقا ويتسنيتي نقاه ربي كيف جراد.